ምክንያቱም እሷ ከዚህ በላይ ብዙ ነገር አሳልፋለች። እኔ ከዚህ በፊት ብዙ ጊዜ ራሴን ላጠፋ ሞክሬ አውቃለሁ፣ ግን እሷ እኔ ሁሌም ቢሆን ወደኋላ የምትጎትተኝ ገባችሁ? ግን ሁላችሁም እሷን አይታችሁ ተስፋ ለመቁረጥ ያሰባችሁ በሙሉ አርፋችሁ ተቀመጡ። ምክንያቱም እኔ እናቴ እንዴት እንደምትንገበገብ እያየሁት ነው። የሰው ተስፋ ነው የምንነጥቁት። እናንተ በሞታችሁ ቁጥር ሌላ ሰውንም ይዛችሁ ነው የምትጠፉ። Egaa hordoftoota koo akkuma argaa jirtan kana jechuudha. Mucayyoon tuni lubbuun ishee darbee Suudi Arabiyaa keessatti jechuudha. Mucayyoo tana akkamitti akka duute maalirraan akka ka'e mikinyaan isheen irraan duute hin beekamne jechaa turame. Yaa ta'u malee har'amoo asarreen isheetis namtichis nitittiinis qabamtee mana hidhaa keessa erga seenanii bultii 10 jechuudha. Yaa ta'u malee mucayyoon tun yeroo hundaa waa'ee du'aa miti namnuyyuu hoduu yaade nama karaa irratti nama deebisuudha akkuma jechaa jiran jechuun agarra agaa jirtanii. Mucayyoon tun maaliif akkam akka taatee bara keenya dhudheeti kan duutee jechaa jiranii. Garuu isheerra laallee hundi keenya akka barumsa ta'u jechuudha. Mucayyoon tun mikinyaataan isheetu hin beekamne malee odoo jarri kun harka keessa hin qabaanne, odoo jarri kun dhiibba irraan hin geenye bultii 10 jechuun maal jechuudha? Akkamitti bultii 10 isaan mana maaramaa keessa jiraachaa jiran jechuudha. Garuu jarri kun dhuguma harka keessa hin qabanii akkamitti bultii 10 mana eega isaan homaa hin qabne, eega isaan mucayyoo tanarraa dhiibba hin geenye akkamitti bultii 10 mana hidhaa keessa jiraatan? Kun anaaf kootiif naagaafidha jechuudha. Yaa ta'u malee warroonni akkasitti yaaddan, warroonni wanta garaagaraatiin tasfaa isin kuchisiisee wanta akkasii si yaachisu ofitti deebi'a jechuun barbaada. Mikinyaan isaa nu har'a biyya ormaatti waan baay'ee nu dhagayama, waan baay'ee nu gaddachiisa, waan baay'ee tasfaa nu kuchisiisa. Yaa ta'u malee nama nu barbaadu baay'ee jira. Haati keessi barbaaddi, maatii keenya hundi keenya nu barbaadannu tasfaa kunnee lafa kanarraa bobba'uu dura ani eenyu fayyada lafa kanarraa hoon jiraadhe, eenyuun miidha lafa kanarraa hoon hin jiraanne jennee yaada akkasii keessa galchuu qabna jechuudha. Dhugaa dubbannaadhaaf yeroo hundaa yeroo baay'ee namni tasfaa hin kutaa. Gara hojiitiin haa ta'u, gara milkaa'inaatiinis haa ta'u baay'eedha kan tasfaa nama kuchisiisu. Garuu mooyyuu waan tokko raawwachuu dura duuba kiyya hoon ani tagodda'e maaltu jira? Hoon ani tagodda'e kan na caalaa godda'amu maaltu jira? Ani jiraachuu kiyya eenyuun xaqqama? Anarraa maaltu eegama? Ani jiraachuu kootiif faayidaa kanarraa argatu eenyu? Namni koo harka qabeenyaan bichaa miti kan nama barbaadu. Fayyaan keetis qabeenya keeti. Lafa kanarratti nu hojjennee kan argannu bichaa jennee yaadna. Garuu kan nu barbaadu hoo meeqatu jira jennee yaada gochuu qabna jechuudha. Maatiin keenya nu barbaada, haati keenya nu malee akka jiraachuu hin dandeenye matuun barbaadu hundi keenya hin beekna. Kun ani biyya ormaatti waan tokko ta'e kan na duugaa godda'amu eenyu jennee yaaduu qabna jechuudha. Warroonni yaada akkasii qabdan cinqatiin gisee akkasittiin bakka kadha gaggeessuudha. Waaqayyootu deebi'an hoo kadhattee wanta sirraa argatu tokkoyyuu wanta sirraa abdu tokkoyyuu hin jiru. Wanti hunduu harka waaqati waan ta'eef jechuudha. Wanti hunduu rabbi biraa hin argama. Ati as cannaqu hunda bakka rabbitti booyi. Yaa rabbi maaf kana na goote? Yaa rabbi maaf akkas ta'e jettee rabbitti booyi. Rabbi irraa mooyyuu hundi keenya deebii hin arganna. Lafa kanarratti namarraa kan deebii hin arganne garuu na waaqayyo gubbaarra mooyyuu yeroo hunda deebiin hin jira waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu mucayyoon tuni ani kanan beeku yeroo hunda piroogiraamii qabanii nama 4 ta'aniiti faarfannaa faarfattii turte. Waaqayyo nama gaggeeffatu, waaqayyo nama galateeffatu turte ammaan beekutti jechuudha. Yeroo hunda suurii keessa kan hojjettu bexaam itti mucayyoo takraarii turte. Amantaa ishee irratti bexaam itti jabduu turte jechuudha. Namni immoo amantaa ofiitii yeroo hunda jabaatu, namni hunda mooyyuu amantaa ofiitiif dhaabbatu wanta akkasii hin yaada jedhee hasaabee hin beeku. Mucayyoon tun arras ta'ee kan ofii ishiitii namarraa gorsitu, kan ofii ishiitii nama irraa deebi'aa jirtu kana hin raawwatti jedhee hin yaadu. Waaqayyo maaf hojjemoo kanatti ishee marra'eefis hin beeknu. Waaqayyo
እና jarri kuni osoo harkarraa qabaachuu baatanii odoo du'an filatanaa quba qabaachuu baatanii maaliif akka duutee akkamitti akka duutee osoo keessaa hoomaa beekuu baatanii bultii 10 jechuun maal jechuudha? Bultii 10 namni tokko balbala ofii cufee mana maaramaa keessa bultii 10 jiraachuu jechuun waan guddaa. Kanaafuu maali akka mikinyaata osoo mooyyuu jarri kun dubbii kana keessaa du'a micayyoo tana keessaa harka hin qabaanne micayyoon tun barakiina dhugdeeti kan duutee jedhame. Eega barakiina dhugdee duutee micayyoon tuni gisee isaan ishiin barakiina dhugdu san eega arganii battala sanitti mana yaalamaaf hin geessani. Biyyaans yaalchisnee illeedha akka jedhamu maaliif mana yaalaa hin geechine. Okay, akkuma jedhan immoo barakiinaa oltuu jennu. Rakkinni ishee maaliif? Maalirraan kan barakiina ishee baasa? Micayyoon tuni yeroo hunda miidiyaa irratti kan beekamtu faaruudhaan. Waaqayyo yeroo hunda kan galateeffattu. Waaqa ofiitti gisee hunda kan boochu, kan wallaale kan karaatti deebistu, kan dogongore gara gaariitti kan deebistu kan beeknu jechuudha. Kanaafuu warroonni micayyoo tana ilaaltan mee maaltu isinitti dhaga'ama? Baay'inni uummata keenyaa nama tasfaa kutu. Waan tokko hojjennee, waan tokko kaayyeeffannee, waan tokko milkeeffannee, hoo milkaa'uu baannee bakkatti tasfaa kunna. Bakkatti maaf naaf hin taane hin jedhu jira. Anillee akkasii tokko. Waan tokko yaadee hoo naa milkaa'uu baate በጣም ትናራ ማለፍ ናፍንታን jedheetu jechuudha. Kanaafuu garuu lubbuu keenya of dabarsuu dura yaada akkasii keessa galchuu keenya dura nu duba maaltu jira? Hoodhani akkas ta'ee anna dura boosuun eenyu? An eenyu fayyada? Ana hoon lubbuu koo dabarsee ana bichaa doon ta'in maatii kiyya maal lafa godhe jennee yaada akkasii qabaachuu qabna jechuudha. Obbolaa koo wanti hunduu yeroo malee hin ta'u. Nu yaadne hin ta'u. Harrabbitu caala. Harrabbi lafa nuu kennitu caala. Lubbuu keenya dabarsuu dura kan duuba keenya boosuun eenyu jennee yaaduu qabna. Han duuba keenya iyyuun eenyu qabna. Ani har'a tasfaa kutuu nan danda'a. Kana yaadannaa milkoofne jedhee tasfaa kutee lubbuu koo dabarsuu nan barbaada. Garuu booda kiyya hoo eenyu bu'a? Ani eenyu fayyada? Ani jiraachuu kootitti kan gammadu eenyu jennee yaaduu qabna. Kanaafuu namoonni akkasitti tasfaa kuttan lubbuu keessan balleessuu dura rabbitti boo'uu caala. Rabbitti boo'aa. Biyya ormaatti dhugaan ijoollee shamarran Araba keessa jirtu Itoophiyaadhaaf achiin hin jiru. Dhugaan mul'atu yeroo hunda. Mucayyoon tun maalin akka duute ammas barakiina dhugdeetii jedhame malee maalin akka duute bamatoo hin beekamne. Kanaafuu nu har'a lubbuu keenya dabarsinaa dhugaan keenya hin jiru. Maaliif yeroo hunda cinqatii fi assaabaa fi sida lubbuun keenya darbuu fi ofiin duute jedhame. Uduunumooyyuu ofitti boonnee wanti nutti dhufe hundumtuu labaggoodhaaf jennee bira dabarsinee ayi jedhametti nu sodaatame dhugaan keenya baatee kan. Warroonni tasfaa kuttanii lubbuu keessan irratti murteessitan boruu keessaniif yaadaa. Boruu wantan argadhe wantan har'a tasfaa kana kuchise borumooyyuu tasfaa kiyya kanaa deebi'u. Ofitti amanaatii jiraadha. Ibaakkaachuu. Lubbuu keessan dabarsuutti hin boo'inaa. Haadha si dhalteef assaabe. Abbaa si dhalcheef assaabe. Biyya keetti assaabe. Ati borukku bakka yaaddee ga'uu dandeessa. Kanaaf yoo mucayyoo teenya Waaqayyoo gannatti ishee aabsisu dhugaa ishiin walaa hin balleessini. Nuufis Waaqayyoo libboona nuuf haa kennu. Du'a obboleettii kootiif baay'een gaddaa. Waaqayyoo gannatti ishee haa oolchu. Kanaaf obbolaa koo
warroonni akkasitti tasfaa sin gochisiisu waaqayyotti boo'a. Rabbirraa wanni abnu tokko hin jiru. Waaqayyo qabadda. Waaqayyotti boo'a. Dhugaan biyya ormaatti lubbuun ijoollee keenya baay'ee darbaa jira. Kanaafuu waaqayyoon waliin araaramu. Tasfaa hin kutinaa. Waan tokko tasfaa hin kutinaa. Dhugaa rabbi waan godhiif isa beeka, rabbi beeka waan ta'eef. Akka nu tasfaa hin kunnu ko seexana. Godhi asin jedhu seexana. Gisee seexana san hayimaanotii keetiin waaqayyotti boo'a. Yaa rabbi maafi jedhi yaadi. Haadha keetii yaadi. Haadha ji'a 9 garaatti si baattee ati biyya ormaatti jala angalaatee iraftii ishiin oowwinaa. Ofii keessaniifis ofitti deebi'a rabbitti hoosin cannaqe hoo baqa gisees intinis hin jedhe bilbila kee cufiti sabba jedhe. Kadhaa kee waaqayyo walitti deebi'i. Waaqayyo kadhadhu. Waaqayyo irraa hin abdu. Kanaafuu obboleetti keenya waaqayyo mirga isaa yaabu. Inni gara isaatti yaa waammatu maatii isheetiif obbolaa isheetiif hundaaf waaqayyo jajjabinaa kennuufi kanaafuu duuti ishee baay'ee nama gaddisiisa dhugaa dubbannaadhaaf namni jira jennee buru abamuun bataam itti namatti kabbada. Kanaafuu hundi keessanuu waaqayyo walitti deebi'aa isiniin jedha. Viidiyoon koo har'aa ishuma kana hundi keessanuu hadaraa keessan ofitti deebi'aa isiniin jechuun barbaada. Horaa bulaa.